Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa viidiyoo kana namoota baay'ee bakka tokkotti yaadee buuf deebiin kuni baay'een keessan na eegaa turtanii amantiin kee maali jechaa turtanii. Yoo amantii ofii himachuun saalfii hin qabu. Amantii kiyyaarra nan himadhaa jechaadha. Duraan dursee garuu amantiin kan dhuunfaa ta'uu beeka. Sababni isaas atiin kun hanga mirga kee hin xunnetti aga mirga kiristaanas aga mirga musliimaas sarbinetti aga tokko biratti jaalatamuuf jedhee tokko hin xiqqeessinetti mirga iree kiyyaa anuma qofatu murteeffata. Maaliif waa'ee kiyya rabbiif anaaf rabbi yoo ta'e malee ati na dhalteeyyuu hin beektu wallahi ati na dhalteeyyuu. Kanaafiyyuu amantiin kee yoo siniif hime musliimadha. Dhageessanittu arra siniifan deebisa. Amantiin kiyya musliimadha. Masqalii kana dammoo gaafa kiristaana keessa jiru godhadhe. Wanti niqqisaate kun dammoo haala salphaadha waan baduu miti. Akkasitti na hubadha. Na hubattanis dantaa keessanis dhiistanis dantaa keessaniiti. Maal isinni wayi rabbii sinimmaa itti isin godhaan ani rabbii walitti hidhadhe. Kanaan achitti arra musliima isiniin jedhemi. Kanaan booda aga gaafa du'ee qabree seenutti amantaan kiyya musliima jedhee isinitti himadhu. Sababni isaas malaayikaatu na gaafata gaafsana. Man rabbu Rabbi Allah jedhee gaafa san dubbadha. Akkasidha sinan jaaladha sinan kabaja daangaa sinitti hin taru arraba sinitti hin dheeradhu yoon dogoggorellee na arrabsina rabbi siyaa qayyeeshu naan jedha. Maaliif suuraa Al-Hannaa mayyaata 108 irratti isaan rabbiin alatti gabbaran in arrabsinaa hin xiqqeessina beekumsa malee akka rabbiin hin xiqqeessineefi jedha. Kanaafiyyuu akkasumas kaafira nagaadhaan taa'u tokko yoo xuxxe rabbiin itti si gaafata jedha. Haa ta'u an kaafira miti alhamdulillah. ትላንትና ክርስቲያን ነበረ ዛሬ ሙስሊም ነኝ። ከናፍዩ ክርስቲያና ኬሳ ዱፌፍስ ክርስቲያና እንጥቋን ዮሌ ክርስቲያና ከበጃን ስኒ ቀባ ስኒ ገሌራ ዋና መንታ ሙስሊም ፉደየች ዋናን ስኒት ጀቸ ደርቡ tokk እንጆ ዮሌ ሙስሊማ ሲሞ ካሌሳ መንታ ሙስሊማት ዱፌ አከስ ነጃለተኒፍ ጀዴ ዋናን ሲንጃላ ፊጉፍ እንጆ ስኒ ገሌራ ዮ ቤተ ዋን ቤተ ይራ ነበርሲሳ ካላ ሰከሰዳ ማለፊ waa'ee amantaa utuu abbootii amantaadhaaf dhiisne bareeda. Waan nuti itti amanne waan namaa hin dubban waan keenya qofa dubbachuu dandeenya jechaadha. Maaliif maal nuti hawaasa aadaaf abbaara dhalannee safuu beekuu qabna akkasidha.